dhiira dudda keessa dhukkubu gajjettee ol jechuun baay'een kan rakkisu amma harka waaqayyootu si daasisuu dhufee jira sirra dhufee gara waaqayyoo ka'ii dhaabbatee lafa girtu tokko lama si argaan jiru lubbuu dhiira ka'ii lafa girtu dhaabadhu ergaa keetti kan nama biraa miti tokko lama ka'ii dhaabadhu hin jedhe kottu fiigaa. Dura cinaachi kosin cinaachi lama cabaadha. Cinaachi lama cabaadha. Yoom cabe? Bubulee naannoo bara 2005 waan akkasiin. Maal ta'ee cabe? Farda irraa kufeen cabe. 2005 cabe har'a yoo xinnaatti akka gara waggaa 9 jechuudha. Waggaa 9 ta'e. Achi tumanii jiruu mamma hojii humna hojii dhuunfaan hojjedha. Ishee. Achi amannaan gadi dudda koo luqqeetu kan lachuu nyaata. Miila koo kanas immoo karaa miila bitaa kana asoodee akkasitti nagabaa. Duddi kee maal gochuu hin danda'u kanarraa kan ka'e? Gadi waan turee danda'e hojjechuu hin danda'u. Yoom si jalqabuun isaa dugdoo? Bubulee naannoo waggaa 2 wajjin ta'an. Waggaa 2. Mana galaa deemteetta? Kottu gara koo. Hin amantaa? Harma dhuftee mana kana? Harma dhufee. Harma si dhufe Yesuusis. Amiin. Naari gammatan ameen gada ayyaat. Humna maqaa Yesuus. Yaa Yesuus. Ga'e lafaan. Yaa keessa. Kan hin amantu yoo taatanii lafeen cabee kun isin fayya. Hin argitu gaafa inni dhugaa ba'u. Yaa! Humna maqaa Yesuusin foon gidduutti biqilte bayiitii amma lafeen lafeetti deebi'i. Lafeen lafeetti deebi'in jedhe foon gidduutti biqilte bayi amma dafadhu. Bakseera maqaa Yesuus Kiristoosiin. Raas! Sochoosi fudhi keessaa. Foontu gidduutti biqilee jira dhangala'aa jira amma keessaa. Nagaan siif haa ta'u. Na laali. Maasitti dhaga'ame amma? Amma naas hin hojjetan. Eh? Na rukuttan hojjetan. Ishee. Kana konnas hin tuqxan. Yeroo mataa keetti tuqe moo? Qabbana wantoota akkasitti si gadi. Qabbana wantoota si gadi keessa darbe. Siinoo kan si dhukkubee sirraan. As dudda koo kana. Dudda keeti. Si keessa darbe miila keetti. Jajjadhe ol jedham. Ariifadhu gombas kana. Dafi. Me socho'i me sillaala socho'i. Waan duran goone godhime ati nama sakaanuun gorsita waan ta'eef. Waan durin goone godhi. Mee fiigee fuuldura kana sillaala. Fiigee fuuldura kana. Sin immoo galateeffadhu ulfina kennaa lama Waaqa Yesuusiif. Namicha kana wajjiniin boojuu waggaa 4 sinii deebi'a dhiiga walichaan. Siniifaa deebuu dhiiga qaraanii warraan. Maasitti dhaga'ame amma? Dhugaadhaa? Homtuu hin jiru. Lafeen kee sun cabee ture. Okay, mana galaa deemte taroo sana? Ogeessa naqe. Ogeessa dhatte. Ogeessa naqee naasni naasu kuumanii. Ishee. Yeroo sana waan nafaa fakkaate garuu yeroo sana irratti ka'ee mana itti hin deebine. Ergasiiti. Walitti hin deebine. Amanteettaa? Torban lama sii kenna torban lama booddee mana galaa dhaqii lafeen kee lafee ganamaa ta'eera. Amiin. Duddi kees nagaadha. Amiin. Dhaqiitii ilaalamiitii riizaaltii fidii kottu nagaadha irraa kaasee. Waan barbaadde argachuu dandeessa gajjeelte argachuu dandeessa lafeen gaxxamameera. Duddi kee nagaa ta'eera. Hojiin ati hojjettu irraa qabee eebbatti jijjiirameera. Cufaan sun sii banameera. Ulfina kennaa ilma Waaqayyoo Yesuusidhaaf dabalaat. Si rakkisa baay'ee dhugaan siin jedha duddi kun. Kagaraa kee ciistee buluulee yeroo dadhabdullee qabda. Bakka nagaan si ta'eera. Amiin. Qubeelaa quba keerraa kan bade lubbuun tokko jirta gubaa'ee kana walakkaa. Waa'ee waan sanaa galgalallee akka carasaniif ergaa dhufee danda'a. Amma garuu gubaa'ee keessaa kana furuu naan jedhe. Ka'ii dhaabadhu hin jedhe. Tokko lama lafa girtuu ka'ii dhaabadhu qubeelaan quba keerraa yoom akka bade kan siin galle ka'ii dhaabadhu. Qubeelaan irraa bade. Yoom sirraa bade? Ji'a 2 ta'ama. Ji'a 2. Maal ta'ee bade? Ofirraa baase. Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos. Yaa keessa amajaaji. Mana xibaartuu galaa geessanii. Yaa keessa. Dhiigatti dibdanii muka keessa keessanii jirtu mitiire. Hin naannessu akkasittiin. Haa maraattu sammuun ishee jedhaniiru. Siistema furaa agartanii qubeelaa akkas godhu mukaan muka dhiigatti dibaniitu. Lafaan maree joonjessee fuudhee aba'u manaa hidhaniitu eegaa jiru. Tiqa maayikii ishee kanattis. Yaa keessa. Carraa ishee gadhiisii bifa ishee umurii ishee gadhiisii bayi keessa sammuu ishee gadhiisii. Carraan hin maraattu dhiiga Yesuusin hin maraattu hin jedhe. Haa maraattu? Maal gochuudhaaf? Maraattu hin barbaanne. Akka maraattu barbaadde? Ati fura maaliiti? Nuti moo? Qaallichaa xumqaayii. Xumqaayii qaallichaa. Yoo maraachuudhaaf? Nuti? Yoomiin jedhe dhiiga Yesuusin? Hin dadhabne. Hin dadhabdani? Yeroo meeqa yaaltan amma ammaatti? Amma ammaatti iyyuu?
amma ammaatti ganama galgala sammuu isheen adochina hojii shakkan hojjennan dhoowwina እሺ gaala isheen jeeqna biyya eessa argamtanii nuti sumaan jechaan jira dhiigole kan eessa argamtanii jedhe dhiiga Yesuusiin dubbaadhi በኢየሱስ ስም eessa argamtanii rukutaa mocha fudhadhaa በኢየሱስ ስም waraanaa ayyaati eessa argamtanii jedhe fagoodha sagalee guddana wajjin haasee gadhiisamuun gadhiistu maraachina isheen gadhiisamuun gadhiistuun jedhamu gadhiisu inni si qabeenyu maqaan isaa inni si qabeenyudha maqaan isaa Yesuus dandeessaare asum kaattiyo dandeessaareen jedhe kam dandeessaan jedhe suma isheen kadhatu tabiristi ta'amma dandeessaa maqaa isaa qaasaan dandeen dandeessaare dandeenyu isheen kan Yesuusidha sagalee guddaan si'a sadii iyya guddaa iyyi baay'ee keessa qadhaan ol kaasii qadhaa sagalee guddaan lammaffaa qadhaan isa dhumaa baay'ee nagaan siif haa ta'u ji'a meeqa baduunsaa ji'a lama ergasii qabee maal ta'a gaa'illi kee baay'ee injee manattis injee qabna እሺ anis immoo bakki hojiin hojjedhan ture hojii bunaa cufeen ture እሺ baawwarraan kee jira jira Yesuus eessa jira asum jira iskasa jiraarra kottu mee baawwarraa kottu qalabatiin kun biyyattiin deddeebi'a biyya deebitanii እሺ fuula koo achumaan yeroo dhiqadhu ofirraa baasee tan achuma godhe ቁርሲ nyaachuu mana seenne እሺ yeroon ofittiin kaa jedhee bahu hinjiru nan dhabe hinjiru dhabdi sana booda inni si lolaanaan jettee isheen bakkiin deeme sun jechuudha bakkiin nan lolu kanarraa dhimma hin qabu amantaa kanaan qabnu nu lachuuyyuu jedheetanii nan galeeni badees baduu baates abbaa warraa koo marakkoon qabotte kanarraa dhimma hin isheen garuu si lolaa siin jette si lolaa si ajjeesa jettee kanarraa dhimma maa ishee moo si beeka abbaa manaa ishee እሺ nagaan siif haa ta'u abbaa eessaa dhufte magaaluma kanaa eenyu maqaan Baqqalaa Kumsaa maal keeti isheen haadha manaa kooti maal ta'e jalaa bade qalabatii ishee gaafatteetta hin gaafanne nu dura irra jiru ta'e okay gizeen booda irraan dhabee hin gaafanneen akkamittan dhiisi dhabdeetta garuu hin gaafanne amma ammaatti hin gaafanne akka bade beekta maaliif hin gaafanne mee bakka ofirraa baasteeti keessa eetanii malee akkasitti yaadde malee garuu dhabdee beekta sin lamaan gidduu nagaan badarraa qabee deebi'eera ameen mee warri gammatan ameen jedhaa ayyaas dhugaadha jaalala walii qabdu turtanii lafa duwwaatti walitti dhuftanii seexanii garuu amma afaan keessaa daddarbachaa jira baay'ee sirrii moo sirrii wanta amma jiru iyyuu hin jiru ture homtuu hin jiru ture sirriidha lafa duwwaatti walitti dhuftanii lafa qarmii irratti wal jaallattan jireenya gaa'ilaatti gaafa galuuf kaatanii seexanni garuu har'a afaan keessan adda adda godhee jireenya keessan diiguuf ture amma amantee taare maaltu akkasin qabee dhoskaasa si galeeraam si galeera mitiire afuuri ki sokkeera mana keessan nagaan deebi'eera afuura jaalalaa walammadha nagaa wal gaafadha saba kana irratti sin immoo galateeffadhaaf warri gammaddaan kana booda gaaffiin kaasiin kana booda immoo sin qoroqqoriin siin immoo bishaan ta'eera afuurichi siif immoo boojuun kee sii deebi'eera kana booda mana keef nagaan ta'eera